Ka gammaddan taatan kimiyaa Eynabuul itti xiqqeessitee Caalaanii fi oh itti xiqqeessitanii ka jettan taate guutuun keessan irraayin kafaluu jiraadha. Ni hun diradhuu dawaa tana maa irra dhaabbadheetiin isa dawaa diradha. Maa irra dhaabbadheetiin dawaa diradha. Oduu ijoolleen tiyyaa fi anadda baanee jirtu maa irra dhaabbadheetiin as taa'ee asii firaashaaf rakkabee ah. Maammat maaliif mataan akkana na ulfaata? Mataan hidhamteetii tiimi. Mee alhamdulillah yeroo Awwa buna mataa kanaa jarri bar shukrii galchuun holoda bareedaadha. bola maalitti simisaa walumaatti simisaa hin jirtu manni aaree har'aan kana. Eegaa wanni isaan wal dhaanii Waan hangana ga'u kanaan bar boola fatanatti irra deddeebisanii bar gamanaa gamasitti. Obboleetti caalatii Ati miti viidiyoo laale? Obboleetti caalatii miti akka godhu. Obboleetti caalaati Viidiyoo waan takka qofa laalee beekadhu. Ussu namni Tijaa isin maallaqa itti guurtee akkasitti raqa goote san. Isiidha bar. Aboo rabbiin maraafuu rabbiin zajaa kafalaa fi beekta. Zajaan kafalu kana akka balaafe. Ana kadhala jee isaan qusateetu Anta namaan CBC warra irraan ol harkeetu kan hundaa'u dalage. Anta namaan ba'a. Ussi ijoollee eenyuuf fuudhe natti himi. Ijoollee ta'e adaadaa isaaniitii fi Ijoollee Adaada adaada sirratti aadaa kuutii natti himi eenyuuf adaada fuudhe. Eeynabuu fi caalaa Ati fuudhe fuudhee nama ijoollee. raachuu kana ettamu eenyuuf fuudhe? Ijoollee ta'e fuudhee jala akkamii si godha? Maama natti himi eenyuuf fuudhe? Ijoollee adaada fuudheti. Eda bar ijoollee sararratti argitee mi sababa kee tanaaf inni iyyuu afaan wal deebine isuma kanaa ka shakku ga'e jechuu. Amma yoo ka onlaayinii irratti bahee duniin kun har'a waa argu. Afarsaan na tume itti bareedanuma. Ee ka isiin akka isiin yaa Yoo booda isin Warra jarri online irra viidiyoo wal lakkisaniitu Yoo caala. isin jee Caalaadhaa Kan akka fi. caffaruu jirani. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyyaa akka malee hin gammadee isinoo akkuma anan gammade kana naaf gammadaa jirtan moo akkamime mee gammachuu keessan maaliin naa ibsitanii kunoo har'aan kana ganda oollee amma karaa manaa galaa jirra akkuma ilaaltanii agartan kanatti insha Allah egaa gammachuudha. Mee rabbi gammachuu ta'e kana olii siif haa dhaabu jedha du'aa'ii naa godhaadhaan isin jechuu barbaada gamanumaan hordoftoonni. Yaa yaa.